gaaffiiwwan gara jalqabaarra jiran kurnan kana keessaa tokkoyyuu tuun dhabin deebisteennaan dandeettiin baayoloojii keetii gaariidha sadarkaa jedhamurra jira. Faayinaal egzaamiin kun kan Haramaayaa Yuunivarsiitiidha. Without further ado, here we go. Jalqabnu maachingiidha gaaffiin jalqabarra jiru. Gaaffii 5tu jira maachingiin kuni ittaanee filannoodha jechuudha. Maachingii kana keessaa gaaffii 5 filannoo keessaa gaaffii 5 jalqabarratti si gaafadha. Isaan kana keessaa tokko sun dhabin deebisteenna dandeettiin baayoloojii keetii gaariidha sadarkaa jedhamurra jira. Time interval between initial infection and first appearance of signs and symptoms. Namni tokko dhukkuba tokkoon qabamee hanga gaafa mallattooleen dhukkubichaa irratti mul'atanitti yeroon jiru maal jedhamaa jedha. Kunooti column B, period of decline, prodromal period, incubation period, latent period, period of illness, period of convalescence. Deebii maachingii kana dubbisee fixeen sitti himaa jechuudha. Ati immoo qabachaa deemi deebiin kam akka ta'e. Gaaffii lammaffaa. Characterized by appearance of first mild signs and symptoms. Mallattooleen xixiqqaan dhukkubichaa yeroo itti namarratti mul'atan yeroon ta'e immoo isa kamidha jedha. Mallattoolee xixiqqaa dhukkubichaa first mild signs and symptoms. Period of decline, prodromal, incubation, latent, period of illness, period of convalescence. Question number 3. All disease signs and symptoms apparent. Yeroo itti mallattooleen dhukkubichaa hundinuu namarratti mul'atan yeroo kamidha jedha. Period of decline, prodromal, incubation, latent, period of illness, period of convalescence. Question number 4. Body returns to pre-diseased states. Health is restored. Kun immoo yeroo kamidha? Yeroo itti namni dhukkuba sanarraa dandamatee fayyummaan nama sanaa deebi'uudha jechuudha. Yeroon kun yeroo isa kamidha jedha filannoo kana keessa. Decline, prodromal, incubation, latent, period of illness, period of convalescence. Question number 5. Signs and symptoms decrease. Kun immoo yeroo itti mallattooleen dhukkubichaa gadi bu'anidha jechuudha. Gadi xiqqachaa yeroo itti adeemanidha. Yeroo isa kamidha jedha. Let me answer. Deebiin siif kennaa meeqa akka argatte keessaa adda baafattaa jechuudha. Time interval between initial infection and the first appearance of signs and symptoms. Yeroon itti namni jalqaba dhukkubaan qabamee hanga gaafa mallattooleen dhukkubichaa irratti mul'atanitti jiru maal jedhama? Incubation period. Siirra isa jiru jechuudha. Incubation period. Question number 2. Characterized by appearance of first mild signs and symptoms. Mallattooleen xixiqqaan yeroo itti namarratti mul'achuu eegalan immoo maal jedhama? Prodromal period. Question number 3. All disease signs and symptoms apparent. Mallattooleen dhukkubichaa hundumtuu yeroo itti namarratti mul'atan immoo maal jedhama? Period of illness. Irra isa jiru jechuudha. Body returns to pre-diseased states. Health is restored. Namni tokko dhukkubicharraa dandamatee gaafa fayyu immoo maal jedhama? Convalescence period jedhama jechuudha. Shanaffaarra inni jiru mallattooleen dhukkubichaa gaafa gadi bu'aa adeeman immoo maal jedhama? Period of declineidha jechuudha. Irra isa jiru jechuudha. Inni itti aanu multiple choiceidha. Multiple choice kana keessaas gaaffiiwwan warra jalqabarra jiran 5 deebisuu dandeessennaan your biology level is just good. Isa gaariidha jedhamu sadarkaa isa gaariirra jirtaa jechuudha. Who is considered as the father of modern taxonomy? The father of modern taxonomy kan jedhamu eenyudha? Linnaeus, Aristotle, Lamarck, Theophrastus. As keessaa eenyudha jechuudha? Carolus Linnaeusidha jechuudha. Irra isa jiru.
A change in a body function that is felt by a patient as a result of disease is known as miira dhukkubsataatti dhaga'amu kan ta'e isa kamidha jedha. Dhukkubni tokko gaafa namni tokko dhukkubsitu mallattoolee dhukkubootaa sana keessaa inni kaan warra namni namarratti arguu danda'udha jechuudha. Just what we call subjective data. Subjective data fi objective data warra jedhamantu jira. Isaan sana keessaa inni nuti gaafatamaa jirru kun subjective dataadha jechuudha. Just the feeling of the patient. Miira dhukkubsataa sanatti dhaga'amu kan namni irratti nagarree jechuudha. Sign, symptom, latent. Isaan kana keessaa saayiniin objective data yookaan warra namni dhukkubsataa sana irratti ogeessi fayyaa arguu danda'udha jechuudha. Symptomiin immoo mallattoo isaa miira yookaan waan dhukkubsataan sun ofirratti arguu danda'u yookaan beekuu danda'udha jechuudha. Kanaaf B is the correct answer. Question number 3. The process of DNA replication that one old strand and one new strand to form double helix are called A. Conservative, B. Dispersive, C. Semi-descriptive, D. Semi-conservative. Question number 3. Adeemsa DNA replicationii keessatti jedha one old strand and one new strand to form double helix are called jedha. DNA'n haaraan tokko uumamuu fi DNA'n duraan ture double helixii uumuudhaaf kan isaan walitti dhufanii maal keessattidha jedha. Inni kun deebiin sirriin semi conservativeidha jechuudha. Semi conservative keessatti waan old strand DNA fi waan new strand DNA tu walitti dhufee double helixii uumaa jechuudha. Kanaaf the correct answer is D. Semi conservative. Question number 4. In competitive inhibition, inhibitors bear a close structural similarity with the A. cofactor, B. coenzyme, C. substrate, D. prosthetic group. Kun immoo maal jedha? Competitive and non-competitive inhibitorii kan jedhamutu jira. Yaadatu jedhee yaada. Achi keessatti jedha. Competitive inhibitionii keessatti jedha. Competitive jechuun competition isa jedhu irraa dhufe. Dorgomanii danquu jechuun inhibit gochuu jechuun danquu jechuudha miti Oromiifisa. Inni competitive jechuun immoo dorgomanii inhibit gochuu. Achi keessatti inhibitorii yookaan warri danqitooti suni bears a close structural similarity with the structurii wal fakkaataa kan isaan qaban maalii wajjinidha jedha. Waa'ee inhibitorii keessatti immoo wantan isin yaadachiisuu barbaadu competitive and non-competitive sana keessatti inzaayimii keessatti bakki tokko jira. Bakka maalidha? Sheeppii dhaabbataa ta'e kan qabu kan dhaqanii inzaayimii irra bakka jiru jechuudha. Kan dhaqanii inhibitoriin kuni itti laxxafamanii itti maxxananii inhibit godhanii jechuudha. Kanaaf bakki sun maal jedhamaa jedhee nu gaafachuu barbaadeetu. Kanaaf hin yaadattu jedhee yaada. This is substrate. Substrate irratti dhaqanii maxxananii inzaayim substrate compleexii uumuu jechuudha. Inhibitoriin kunis dhaqanii bakka kanarrattidha jechuudha kan isaan maxxanan. Question number 5. Which one of the following statement is false about innate immunity? Waa'ee innate immunity kamtu sobaa jedha. Innate immunity jechuun asitti si yaadachiisuu fi immunity yookaan dandeettii qaamni keenya dhukkuba ofirraa ittisuu isa nuti uumamaan qabnudha jechuudha. Innate jechuun isa nuti wajjin dhalannu. Erga dhalanne isa nuti vaaksiniidhaan yookaan talaalliidhaan argannu osoo hin taane isa nuti fudhannee dhalannudha jechuudha gaafa dhalannu. Waa'ee isaa kamtu sobaa jedha gaaffiin kun. A. It has no memory. B. It is first line of defense. C. It acquired after infection. D. It is natural. As keessaa kan sirrii hin taane C dha jechuudha. It acquired
after infection. Erga infectioniidhaan qabamne yookaan erga dhukkubaan qabamne booda miti jechuudha kan nuti argannu wajjinuma dhalanna fudhanneema dhalanna waan ta'eef. Question number 6. Disease that occurs occasionally in a population is known as A. Sporadic, B. Endemic, C. Pandemic, D. Epidemic. Dhukkubni hawaasa keessatti occasionally jechuun darbee darbee kan ka'uu jechuudha. Dhukkubni darbee darbee hawaasa keessatti ka'uu maal jedhama? Afaan baayoloojiitiin maal jedhama? Endemikiin hin ta'u, paandemikiinis hin ta'u, epidemikiinis hin ta'u jechuudha. As keessaa deebii sirrii kan ta'u irra isa jirudha jechuudha. Sporadic disease. Dhukkubni darbee darbee hawaasa keessatti ka'uu sporadic disease jedhama jechuudha. Gaaffiiwwan haga ammaatti gaafataman kana keessaa meeqa akka deebistee ani hin beeku, garuu guutummaa guutuutti deebistee itti taanaan gaariidha. Hin deebisne taanaan garuu viidiyoo kana amma xumuraatti ilaaluu qabda. Namoonni chaanaalii kanaaf haaraa taatan please don't forget to subscribe to this channel and share this video for your friends. Akkasumallee viidiyoo kana laayikii gochuudhaan yaada keessan immoo koomentii irratti naaf barreessuudhaan na jajjabeessaa isiniin jechuun barbaada. Itti fufnaa jechuudha gaaffii kana hojjechuu. Gaaffii 7ffaa. From the following enzymes, which one is involved in the breakdown of the hydrogen bonds to reveal two single strands and unwind or open the helix of DNA? Enzaayimoota armaan gadii keessaa jedha kan hydrogen bondii break gochuu yookaan cabsuu keessatti hirmaatu, kan isaan cabsaniif immoo single strandii DNA banuudhaaf kan hydrogen bondii break gochuu keessatti hirmaatu isa kamidha jedha. Isa kamidha? Walumaa gala enzaayimii kamtuu hydrogen bondii break gochuuf gargaara gaaffii jedhu gaafachuu barbaadeetu. A. Topoisomerase, B. DNA polymerase, C. DNA helicase, D. DNA ligase. Ga'eewwan enzaayimoota kana akkasiin bartan barbaadeetu gaafata jechuudha gaaffiin kuni. Kanaaf helicaseidha jechuudha. Breakdown of hydrogen bondii irratti kan involve godhu hirmaatu DNA helicaseidha. Kanaaf akkasiin qabattan nan barbaada. Enzyme acts best at a particular temperature called jedha. Temperaturerii enzaayimoonni irratti haala gaariidhaan dalagaa isaanii dalagan maal jedhamaa jedha. I hope ishee kana beektu jedhee yaada. A. At normal body temperature, B. Catalytic temperature, C. Minimum temperature, D. Optimum temperature. A irra inni jiru kun at normal body temperature inni jedhu wal fakkaata, similariidha deebii wajjin, garuu deebii sirrii ta'uu hin danda'u jechuudha. Because it is specific for some enzymes. Enzaayimoota muraasaafidha jechuudha kan inni specificii ta'e. Fakkeenyaaf enzaayimoota akkamii? Enzaayimoota qaama namaarra jiraatan isaaniifidha jechuudha. Isaan amma normal body temperature irrattidha jechuudha kan isaan highly effective ta'an. Kanaaf deebiin sirriin D irra isa jiru optimum temperatureidha jechuudha. Question number 9. A pathogen that causes disease only when body's innate or adaptive defenses are compromised. Kun immoo maal jedhaa? Paathogenii yookaan microorganismii warri dhukkuba daddabarsuu danda'an keessaa kan yeroo dandeettiin dhukkuba ofirraa ittisuu qaama namaa gadi hir'atu dhukkuba nama qabsiisan warra kamidha jechuudha. Yeroo namni just immunitiin namaa yeroo inni normal range keessa jiru dhukkuba nama qabsiisuuf hin danda'an, garuu yeroo namni immunitiin isaa gadi bu'u eeggatanii dhukkuba kan nama qabsiisan warra kamidha jedha.
A. Secondary pathogen, B. Primary pathogen, C. Latent pathogen, D. Opportunistic pathogen. The correct answer is D. Kan akkamittiin qabattu opportunity isa jedhurraa dhufe laa wanti kun. Opportunistic jechuun carraa eeggatee yookaan haala laallatee kan dhukkuba nama qabsiisuu jechuudha. Kanaaf D is the correct answer. The correct sequence from the most to the least comprehensive of the taxonomic levels listed here is sequence the most comprehensive. Isa hunda isaanii of keessatti qabatu gara isa xiqqaatti gaafa liist goonuu kamtu sirriidha? Tartiiba isa kamtu sirriidha? Isa baay'ee of keessatti qabatu gara isa xiqqaa of keessaa qabuutti gaafa liist goonu. Asitti tiippii tokko isiniif kennee darbuun barbaada. Foormulaa salphaa ittiin waan kana qabattanii jechuudha. Fakkeenyaaf King Philip came over for good soup. King Philip came over for good soup. Kingiin kingdamiidha. Philippiin immoo faayilamiidha. Keemiin immoo kilaasiidha. Overiin immoo orderiidha. Fooriin immoo faamiliidha. Gudiin jiinesiidha. Suuppiin immoo spiisheesii bakka buute jechuudha. Leetarii warra jalqabarra jiran fayyadamteetu jechuudha. Isaaniin fayyadamtee doomeeniin silayyuu jalqabadha. Doomeen, kingdom, faayilam, kilaas, order, faamilii, jiinas, spiishees. Toora kanaan kan jiru eessa isa jirudha jennee ilaallaa jechuudha. Toora kanaan kan jiru siirra isa jiru kana ilaalame. Doomeen, kingdom, faayilam, kilaas, order, family, genus and species. C is the correct answer or the correct order is C irra isa jirudha jechuudha. Orderii sirriidhaan kan kaa'amee jiru. Question number 11. A definite charge bearing site of an enzyme on which a chemical substance attaches itself is called. Kun immoo maal jedha? Isan sila dubbadheedha jechuudha. Bakka enzaayimii irraa chemical substancein dhaqanii itti attaachi ta'anidha jechuudha. Fakkeenyaaf wantoonni akka qorichaa ogeessa fayyaa warri taatan booda bartu bakki isaan dhaqanii itti attaachi ta'an kunii maal jedhamaa jedha. Kanaaf active siteidha jechuudha. B irra isa jiru active site jedhama. 12. The assembling of free DNA nucleotides into new strands alongside each of the template strand is nucleotide DNA tokko strandii haaraa irratti assemble gochuun maal jedhamaa jedha yookaan Prosesii kamiin raawwatamaadha gaafichi walumaa gala. Prosesii kamiin raawwatamaa? A. DNA polymerase, B. DNA helicase, C. Topoisomerase, D. DNA ligase. Enzaayimootadha jechuudha. Prosesii kana kamtu raawwata? DNA nucleotide DNA tokko haaraa tokko fuutee istiraandii tokko irratti assemble gochuun galchuun maal jedhama? Enzaayimii kamiin raawwatama? Isa jedhudha jechuudha kan inni nu gaafatu. Kanaaf kanarratti kan hirmaatu DNA polymeraseidha jechuudha. Kanaaf A irra isa jiru. 13ffaa A disease that is easily spread from one host to another host. Hostii tokkorraa yookaan qaama tokkorraa gara qaama tokkootti karaama salphaa ta'een salphaatti daddarbuu kan danda'u maal jedhama? Dhukkuba maalii jedhama? Contagious disease, communicable disease, non-communicable disease, non-contagious disease. As keessatti fakkeenyaa fi communicable disease fi contagious disease xiqqoo confusion gochuu danda'a. Garuu communicable disease jechuun it is the most holistic.
hunduma hammata jechuudha. Dhukkubuma daddarbaa ta'e hunda hammata. Easily spread inni jedhu kun immoo kamtu deebitaa contagiousidha jechuudha. Because contagious disease means a disease that can transmit from one host to another through direct contact. Karaa direct contactidhaanii kan daddarbu contagiousdha waan ta'eef contagious disease isa jedhu kana ta'a jechuudha deebiin sirrii. An enzyme brings about faayidaan enzymiin maaloodha jechuun reactionii keessatti faayidaan enzymiin maaloodha. A. Reduction in activation energy. B. Increase in reaction time. Increase in activation energy do not bring change on reactant. Akkuma kanaan dura barattan in yaadattu jedhee sana abdadha. Faayidaan enzyme they lower the activation in energy and they increase the rate of the reaction. Akkas jettanii barattaniitu jechuudha. Activation energy hir'isaniitu rate of reaction immoo dabalu jechuudha. Kanaaf reduction in activation energy inni jedhu deebiidha jechuudha. International Code of Zoological Nomenclature is associated with nomenclature of gaaffii 15ffaa. International Code of Zoological Nomenclature is associated with nomenclature of A. Plant, B. Animal, C. Cultigens, D. Bacteria. The correct answer is animal. Wanti ZOO qabdu kuni maaliin wal qabatti? Animaaliidhaan wal qabatti jechuudha. Fakkeenyaaf dhukkuboonni animaaliirraa gara namaatti darban maal jedhamu? Zoonotic disease jedhamu jechuudha. ZOO dhaan wanti kaatu kuni yeroo baay'ee animaaliidhaan wal qabatti jechuudha. 16. Aerobic respiration has 3 stages where reactions occur between free-moving enzymes and substrates. Which line of the table shows the correct location of each stage? Gaaffiin kuni teebiliidhaan qoqqoodamee ture. Teebiliidhaan qoqqoodamee ture jechuudha. Asirratti immoo yeroon hirrii godhee barreesse akka kanatti barreesse jechuudha. Gaaffichi maal jedhaa? Aerobic respirationii isteejiiwwan 3 qabaa jedha. Bakka reaacshiniin itti raawwatamu jechuudha. Bakki reaacshiniin kun itti raawwatamu hundasaa eessa akka ta'e jechuudha. Inni kaan saayitoopilaazimii, inni kaan immoo maayitookondoriyaa keessattidha miti kan geggeeffamu. Kanaaf isa sana nu gaafataa jechuudha. Eessatti correct isteejiin fi lookeeshiniin isaa kan sirriitti wal faana jiru isa kamidhaan nuun jedha jechuudha. Glycolysis, link reaction, Krebs cycle. Toora kanaanii isa kamtu sirriidha jedha. A. Saayitoopilaazim. Sadan isaaniiyyuu saayitoopilaazimiidha jedha. B. Saayitoopilaazim, maayitookondoriyaa. C. Maayitookondoriyaa, saayitoopilaazim jedha. Akkuma isin beektanii gilaayikoolaayisisiin saayitoopilaazimii keessattidha kan inni raawwatu. Link reactionii fi Krebs cycliin immoo maayitookondoriyaal maatriiksii keessattidha jechuudha kan inni raawwatu. Kanaaf B is the correct answer. Glycolysis, cytoplasm, link reaction, mitochondrial matrix, Krebs cycle, mitochondrial matrix. Gaaffii 17ffaa. How does chemiosmosis lead to ATP synthesis? Chemiosmosisiin akkamittiin ATP synthesisiitti dabarsaa jedha. A. Hydrogen diffuses from the intermembrane space to the stroma through ATPase. B. Hydrogen jumps from the inner membrane to the outer membrane and out through ATP synthase. C. Hydrogen ions
diffuse from the intermembrane space to the matrix through ATP synthase. D. Protons are pumped from the matrix to the intermembrane space through ATP synthase. Kun immoo gaaffii 17ffaan kuni keemiyoosmoosisii keessatti wantoota raawwatan akka isaan ta'anii hamma isin hubattan ilaaluufidha jechuudha. Akkuma beekamu during chemiosmosis protons accumulate in intermembrane space and flow back to what? To matrix. Through what? Through ATP synthesis. Kanaafiyyuu gaaffii 17ffaan kuni siirra isa jiru ilaalaasti. Hydrogen ions diffuse from the intermembrane space to the matrix through ATP synthesis. Isa kanadha jechuudha deebii kan ta'u. Isa kanadha jechuudha. Gaaffii 18ffaa. What is the type given to a duplicate specimen of original type? Taayipiin isa koppii ta'eef kenname kamidha jedha. Waa'ee taayipoota kana keessatti isa kamtu originaala isa kamtu immoo koppiidha isaa jedhamu akkasiin bartaniifidha jechuudha. Sign type, isotype, neotype, holotype jedha. As keessatti holo is the original one, holotype is the original one, isotype is the duplicate specimen of holotype dha jechuudha. Duplicate specimen of holotype dha jechuudha. Maaltu isotype. Kanaaf B is the correct answer. Gaaffii 19ffaarra geenyee jirra. From the following, which one does not increase the rate of mutation? Mutation jechuun jijjiirama kiroomozoomii akka ta'e yaadattu. Sanaa irratti kan dhiibbaa hin qabne kamidha jedha directly. A. Ultraviolet radiation. B. Chemical in tobacco smoke. C. Alcohol. D. X-ray. Gaaffii kana keessatti wanti isin hubachuu qabdanii mutaajiin kan jedhaman jiru jechuudha. Mutaajiin jechuun substances which directly affect the mutation. Warra mutation irratti directly dhiibbaa qabanidha jechuudha. Mutaajiinii kan jedhaman isaanis maal fa'aadha? Carallaa ultravioletii akkasuma keemikaala timboo yookaan sigaaraa isa jedhamu keessa jiru akkasuma X-rayidha jechuudha. Garuu alkooliinii maybe there is substance which can affect mutation but directly miti jechuudha. Directly dhiibbaan qabu jechuudha mutation irratti. Mutaajiin warra jedhaman keessas hin jiru. Kanaaf directly kan mutation rate increasing goone maal ta'a jechuudha? Alkooliidha jechuudha. 20rra geenyeerra. In the final stage of the electron transport chain, what does hydrogen ions and electrons combine with to form water? Electron transport chain keessatti jedha. Stage isa xumuraa electron transport chain keessatti hydrogen ionii fi electroniin maalii wajjin combine ta'anii bishaan laatu jedha. Akkuma beekamu bishaanni maalirraa uumame? H2O jedha mitiire. H2O jechuun oksijiinii of keessaa qaba jechuudha. Kanaaf oxygen. B is the correct answer. Which one of the following is an example of type 2 hypersensitivity? Gaaffiin kun warra saayinsii fayyaa baratanii wajjin baay'ee ol qabata. Hypersensitivitiin kun qaamni namaa hamma barbaachisu ol hamma yaadame olii gaafa rispoonsii kennuudha jechuudha wanta tokkoof. Hypersensitivity humnaa ol gaafa seensi godhu humnaa ol gaafa rispoonsii laatu jechuudha. Deebii laatu hypersensitivity jedhama. Isteejii qabu jechuudha. Taayippii qabu achi isa sin gaafataa jechuudha. Allergic asthma, atopic dermatitis, rhesus incompatibility, D. Anaphylaxis. As keessaa
Type 2 hypersensitivitiin kunii antibody mediatedidha jechuudha. It is about destruction of cell. Waa'ee antibody mediatedidha jechuudha. Immunoglobulin wanta jedhamutu jira. Immunoglobulin G fi yookaan immunoglobulin M gaafa sarfees antii G wajjin gaafa isaan reakshinii uumanidha jechuudha. Hypersensitivitiin kan inni uumamu. Kanaaf booda sirriitti gadi fageenyaan baruu dandeessu. Ammayyooman deebii isaa isinitti hime gaariidha. Siirra inni jiru deebii ta'a jechuudha. Allergic asthma, atopic dermatitis, anaphylaxisiin kun taayipii 1 ta'uu rhesus incompatibilitiin kun garuu sanaa wajjin wal qabataa jechuudha. Which stage of respiration generates most ATP? ATP'n baay'inaan iddoo kamittidha jechuudha. Respiration keessatti kan inni uumamu isa nu gaafata. The link reaction, glycolysis, oxidative phosphorylation cycle, D Krebs cycle jedha. Gaaffii 22ffaan kuni keemiyoosmoosisii fi elektiroon tiraanspoort cheeniin kuni maal jedhamu? Oxidative phosphorylation jedhamu. Achittidha jechuudha ATP baay'een kan uumamu. Kanaaf siitaa jechuudha. Classification of organism deal with qoqqoodiinsi orgaanizimootaa maalirratti xiyyeeffataa jedha. A. Arranging organisms into hierarchy of ranks or categories. B. Identification of organisms or specimen by reference. C. Naming of groups of organisms. D. Arranging organisms in herbaria and museums. Gaaffiin 23ffaan kuni classificationii inni jedhu maalirratti xiyyeeffataa jedha. Eedha jechuudha. Classify gochuu jechuun waa tokko classify gochuu jechuun iyyuu qoqqooduu jechuun tartiibessuu jechuudha miti classify gochuun. Kanaaf arranging organisms into hierarchy of ranks or categories. Isa silaa kingdom, phylum maal jennee qoqqoodaa turre sanadha jechuudha. Kanaaf eetaa 24 from the following aneuploidy chromosomal mutation, which one causes the Down syndrome? Down syndrome waan jedhamutu jira. Chromosomal mutationii keessaa isa kamtu Down syndrome fidaa jedha. A 2n+1+1 double trisomy 48 chromosome, 2n-1 monosomic, 2n-2 nullisomic, 2n+1 trisomy 47 chromosome jedha. Kun maalidha jechuudha walumaa gala mutationiin chromosoomiin gaafa dabalu yookiin gaafa irratti yookiin gaafa wal jala jijjiiramudha mitiire. Deletion, insertion, substitution maal jenneerra kanaan dura. Sana keessa Down syndrome kamtu fidaa jedheetu jechuudha kan inni nu gaafatu. Down syndrome kan fidu 2n+1 isa jedhamu trisomy per 47 chromosome isa jedhamu kanadha jechuudha. Fakkeenyaaf double trisomy jedhama. Inni 2n+1+1 kuni garuu Down syndrome kan fidu 2n+1 trisomy kanadha jechuudha. 25ffaa which of the following diagrams represents the correct cycling of gases? Gaaffiin kun immoo xiqqoo waraqaan irraa barreessirraa asirratti dabarsuudhaaf naan mijanne garuu akkaataa isaa isinitti nan hima. Respiration jedhee oksijiinii jedha. Oksijiinii laataa jedha. Aaroodha jechuudha kan gidduu ture. Footosynthesisiin immoo kaarboon daayoksayidii laataa jedha.
respiration carbon dioxide, photosynthesis water, photosynthesis respiration. Walumaa gala gaaffii kana xiqqoo wal keessa babbadeera akkaataa isin itti qabattanii. Photosynthesisiin carbon dioxide fayyadamee oksijiinii laata. Respirationiin ammoo oksijiinii fayyadameetu carbon dioxide laata produce godhaa jechuudha. Phylogenetic classification of system differs from a natural system in its stress on. Phylogenetic classification natural system irraa maal adda isa godhaa jedha. Phylogenetic classification jechuun common ancestry irratti hundaa'ee isa qoqqooduu jechuudha. Naturaliin immoo physiology, anatomy isaanii irratti hundaa'ee isaanii qoqqooduudha jechuudha. A. Physiological characters. B. Anatomical facts. C. Origin and evolutionary trends. D. Morphological character. Gaaffii 26ffaan kuni phylogenetic classificationiin common ancestry dha jechuudha kan isaan ilaalan. Common ancestry ilaalanii qoqqooduu. Kanaaf C irra isa jirudha jechuudha. Origin and evolutionary trend. Kanarraa kan hafe physiologiin, anatomiin, morphologiin kuni natural systemidha jechuudha. 27ffaa. Which of the following is the correct way of writing scientific name? Scientific name yeroo barreeffamu immoo maal ta'uu qabaa jenne kanaan dura. Genasiin capitalized ta'ee speciesiin immoo lower caseidhaan barreeffama yookiin italicized godhamee yoo handwriting hidhatee immoo jala sararamuu qabu jenne miti. Kanaaf as keessaa isa kamtu sirriidha jedha. 27ffaa. B dha jechuudha sirriin. A irratti yoo ilaalle lammansaayyuu capitalized ta'ee jira. C'n immoo C'nis lammansaa capitalized ta'ee jira. D'n immoo gaaffiin kunis dogoggora waan ta'edha. B fi D'n wal fakkaatee jira yoo agartanitti ta'e. Garuu the correct answer is B. Wal fakkaata garuu B fi D'n amma tokkumadha. Boodumatti kan isin qabachuu qabdan genasiin inni jalqabarra jiru kaapitaaliidhaan barreeffame, species immoo smooliidhaan barreeffama jechuudha. Gaaffii bakka duwwaa guutii irra geenyerra isa xumuraadha bakka duwwaa guutiin kuni. The bond that joins substrates and enzyme is called. Bondiin enzaayimii fi substrateii wal qabsiisuu maal jedhamaa jedha. Enzyme substrate complexidha jechuudha. 2. The modern classification system of diversified organisms is depending upon the combined evidence of dash. The modern classification system of diversified organisms is depending upon the combined evidence of blank ilaal. Kun immoo waa'ee classification taxonomical classification jechuudha kan inni nu gaafatu. Akkaataa qoqqoodamsa taxonomii jechuudha. Sana keessaa deebiinsaa kana morphological, anatomical, physiological and genetic classification dha jechuudha deebiinsa. Kanaachi immoo taxonomical classification jettanii qabachuu dandeessu. 3ffaa the sum of all of the chemical reactions occurring in a cell is called. Chemical reactioniin seelii keessatti geggeeffamu hundumti isaa maal jedhama jedha. This is metabolism jedhama jechuudha. Chemical reactioniin seelii keessatti geggeeffamu hundumtu metabolismidha jechuudha kan inni jedhamu. Gaaffii 4ffaa. The fraction of a population that contracts a disease during a specific time is blank jedha.
Hawaasa keessaa yeroo murtaa'aa ta'e tokkotti dhukkubaan kan qabamanii haala kamiinidha kan inni ilaalamu jedha. Moorbiidiitii jedhama jechuudha. Moorbiidiitii reetii jechuun namoota hamma isaanitti namoonni dhukkubaan qabamaa jiranidha jechuudha. Hamma namoonni dhukkubaan qabamaa jiran kan agarsiisu moorbiidiitii reetiidha jechuudha. Inni shanaffaan one particular section of a DNA molecule that tells a cell to perform one specific task is blank ilaal. Kun jiiniidha jechuudha. Jiiniin particular section of DNA ta'ee seeliin dalagaa tokko specific taskii akka inni raawwatu kan godhu jiiniidha jechuudha. Gaaffiin kun guutummaan isaa kanumadha jechuudha. Akka inni isin fayyade abdiin qaba. Viidiyoo kana sheer gochuudhaan na jajjabeessaa. Yaada keessan koomentii irratti naaf barreessaa. Viidiyoo biraan hanga wal agarrutti nagaan tura.